Milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi. Yeroo jalqaba gartee darasummaa ba'u san namallee hin beeku, nama tokkollee hin beeku, waan takka mudadhe. Wanni sunilleen nyaata dhabnee guyyaa 3 nyaata kan jenne kadhaa namni kadhatu sanillee ani yeroo san hin beeku. Ijoollummaafillee nin sodaadhallee, kadhatuun kun natti hin tolu, nin sodaadha. Mudannoo kana keessa dhugaa jedhe. Gulmannaan ganda duwwaa takka keessa jiraata jiran. Isiniif beeka jira. Dhugaa jedhe, isaan birallee dhaqe. Bakka an dhaqe yaadaa jira. Bakki ilaaluuf hin gaarii. Bakka an dhaqe hunda amma sheekkan bira qara'e hunda hin himneewu. Kunoo Shee Abdul Majiid faan kaasaasa jiran, Shee Abdul Mannaan Saguree faa, sheekkan hedduu xammaan tana jiranii beeytanii, sheekkan hedduu kanniin bira inumaa'uu kaniin dhaqe amma hin himne, sagantaa dheerataa jira jedhee irraa dhiise. Idduun mudannoo na gaafatanii, amma mudannoon ani mudadhe keessa gaafa roobee dhaqu san guyyaa 3 ka nyaatan argatin akkasi bulee, gurbaa tokko jira, darasaadha, wajjuma qaraana, garuu yeroo jalqabaati baay'ee wal hin beeynu. Bassoo qaba inni bassoo qaba. Waan si ajaa'ibsiisu, bassoo qaba, yeroo hunda bassoo tana dhokatee nyaata. Isinitti hin kennu. Nutti hin kennu, dhokatee nyaata bassoo. Bassoo dhokatee hogga nyaatu, wanni bar ijoolleedha, inni illee nama yaada galfatee silaa waan rabboomaa fi akkasii waarree tana beekullee mitii bar, irran komannu, irran laallu, ezigaal tanan beeku. Inni laa waan barre ufuun barre, inni illeen anilleen kanuma akka isaati. Beelahee beelti na jabaannaan, yaa boo rabbii jee bassuma tana naa qiciin jeen, guyyaa 3 ool'e naa qiciin jeen, bassoo tana na duraa dhumti naan jee dide. Nin kadhadhe, itti deebise, amma taraa takka akka qicee akkanaa takka naa kanne. Mucoo. Akkanaa dumucoo takka naa kanne, tanarra na dubbattee beekadhu naan jee. Tanarra na dubbattee beekadhu, as dhiisu naa jee. Ifirraa gaa akkasi dubbiin natti hammaannaan anillee hin dubbanne. Tana ifirraa nyaadhee gadi ba'ee, bishaan masjiidaa ni jira, bishaan itti dhugee cal jedhe ifirraa. Tana mudannoon takka. Lammaffaa ammallee tana mudatte. Mudannoo tahe keessa gaafa tokko darasaa lamaan takka jira, maqaa jaralleen kaasu, lubbuun jiraatuun oolan waan ta'eef, wajjiin deemne. Jarri yoo zaatakii arge na beekuus danda'a, na beekuu dhabuus danda'a. Gaafa ijoollummaa wajji turre, amma jarri dalagataadha malee waa qaraatii fuula qaraatiin jiru. Jarri asii gaa wajji baanee deemne, ni kadhanna inni kadhannee kadhannee ganda kana baaluma keessatti wanta na qabaa ni kofti. Akkasi kadhannee kadhanneeti, amma gaa booda ganda hedduu dhabnee ganda tokko laga keessa dhayne. Shoonkaa jedhanii, wanni tiinii tana ni beeytani, wattiinii tana beekuun oolta, wattiin zayituun tana. Eetiin ni beekna. Ni beektanii? Tigraayitti kan argamu tana. Arsii keessa illee ni jira. Arsillee ni jiru. Gara baay'ee ni jira. Tiinii tana ifirraa nyaanna jennee gaa asii kaanee laga gadi buunee, ulee dheeraan guuranii beeytanii, uleedhaan gadi guure, namuu akkatti itti kaayaniituma gadi guuran. Amma jarri lamaan taraa narra gugurdoo guuratanii guuratanii bakka kanatti tuulate, kunis guuree guuree asitti tuulee, namayyuu tuuleeti. Ani immoo Shookaa jedhaniin isa. Shookaa jedhanii warri olii kullaa. Karaa Baaleetti. Shookaa jedhanii, warri adaamii jedhus numa jira, adaamii ka jedhus numa jira. Karaa Harargee lixaa kana fa'aa jira ammas. Warri akkasiis ni jira. Kaani tiinii jedhani afaanuma arabaatiin yaama warri kuuni. Bar waan sani gadi tuulatee, innis anis innis tuulatee, anamma muka na kennaan jee, innin guuradhaanis. Sitti hin kenninu naan jedhan. Muka si dhorkatan. Muka na dhorgatan, tiiniin tanamaatiin dallaan akka tolfameera, dallaa namaa seenneeti barsanu. Osoo hattuu jedhanii abbaan seenellee abba qabdi. Akkam? Hayi, mee dhagaa, amma isinii muta hima. Nu dhiisuun deemanii yaad. Aboon akka inni abbaan nutti dhufaa hin jeen, osoo ani hin guuratin teessanii guurrattanii quuftanii, osoo ani hin guuratin Guurrachuu malee. Hin nyaanne, isaanis guuraniituma akka bira ta'an, kunis Rabbii wal tuulee isin qixxeessuu deema. Irraa dhadha'ee, kan amma innis irraa dhadha'ee laa qoree qabdi beeytanii. Uleen san maal jaamte? Uleen sun ani maqaa isii irraanfadhe yaaboo. Ogaa jedhamaa jira. Waan akkanaa tana. Ogaa, ogaa, Ogaadhaasa. ogaa jedhama jenna. Yaaboo na yaadachiisa, ani hin beeku. Sumayyaa waliif beekaa. Asii gaa amma tuulamee jira. Irraa dhadha'e beeytanii. Amma kaanis irraa dhadha'e. Ana amma dhumarratti eega tuulanii guddisan amma natti kannan gaa ulee. Hogga jarri ulee na kennee tokko akkana itti dhahee an tokko gadi buusu duruu abbaan oddoo dhufe. Subhanallah. Hogguu dhufe gaa dallawuma gubbaan. Joolle maal dalaydan nuun je'e beektee lallabee. Hogguun lallabee inni tana je'u. Yee jettee akkanuma ol godhattee laalte ijoolleen. Hoggaa jarri ol jedhee laalu. Ani gaan tiyyaan guurree umree firii tokko buuse malee hin guurreewu. Hanganuma gaachii fiigee dhufee dhakaan abbaan iddoodha. Ari'e ijoollee tana irra dhaabe dhakaa. Hogga jarri dhakaatti darbe fiigicha irra keessa jarri. Duraanuu sodaattee jirti jarri. Dhiisaniituma kutan. Ani maaliif hin kutareen guurre achuma dhaabadhe ani. Na dhufe boo ati maan ce'in naan jedhe. Ani takka illee hin guurre kunoo tana qofan fuudhe. Dila kana gurbaa gurraacha sanii guure. Kana gurbaa diimaa sanii guure. Ani takka illee hin tuqneen jedhe tiinii ta'e si duraan tuqneen jeen firii takka qofan buufadhe. Ulee uun akka kennuu didanii hin jeen. Ati xiqqaa jedhanii akka kennuu didanii hin jeen. Atamma taa'i nyaadhu naan jedhe. Taa'i kana nyaadhu. Atamma taa'i kana nyaadhu ka jarri guure kana nyaadhu ati naan jedhan amma. Akkasitti firraa itti gad taa'ee jaraan naa guure egaa nyaadhe boo irra gad taa'ee oofee nyaadhee hogga jedhu gaa. Ee anaa beela'ee jedhu kana gaa adaaluu rabbi naa dubbate ijoolleen azaana gooti na cinqitii beeytanii na jibbiti nan fedhani. Cittoo tana faa qabaa injiree faa qabaa beeyte. Cittoo nu dabarfattaa faan wajjin deemin naan jedhan. Miskiin wallahi. Injiree faa nu dabarfatuu deemta na jalan deemin injireen teelleen tayfiin kee nutti dabra nu injireessita nu miita naan jedhan. Akkasitti na jibbanii beeytanii akkasin rabbi irraa naa ari'ee ifirraa tiinii nyaadhee itti gattaa'ee amma achirraa natti as dallawa gubbaan akkana naan jedhan laa. Qooyi. Ee nu duraa nyaatte. Sirraa gaddachaaf. Ee yoo si dhiifne yoo sirraan dachaasin ni nyaatteemi nuu fidi guurii laa nuu fidi naan jedhanii natti lallaban. Yoo nyaattee fitte sin dhiifnu naan jedhan akkatti. An amma sodaadhe jaarsi illee kutee gaa ari'ee jara. Amma xiqqoo jedhee gaa ofirraa akkuma ta'ettuun nyaadhee bakka hanga haftellee guuree fi nan dhiisan jarri kun na tuman je'e hanga hafte qamiisatti guuree fi achi geessee fi dallaa duuba bahee kennee fi ani ijoolleedhaan nan tuyne akkasitti dabreen baana mudannoon takka isii tana. Ammallee gaafa tokko waaccuu kana qaraatii teenye mudannoon natti haalaan jabaatte na rifachiifte tana. Waaccoon harargee kana. Waaccuu naawii gaafa qaraanennee tetteenyu kana nama torbaan mana tokko keessa galla. Nyaata biddeena qaariyaa irraa gurbaa tokko qofaaf fida. Nyaata qorii takka fida inni. Qoriin tokkoo inni fidu kun nama torbaan walitti fuudhaa takka takka irra luqmaa takka takka irra hin fudhannu la. Hogganu takka fudhannee lammaffaatti deebinennu. Dhumte qoriin takkaa sun sanuu biddeena takka yookiin biddeena lamafaa sadifaa keessa jira. Qoriin takkaa sun dhumte nu dura. Akkasitti gaafa kana natti hammaattee ani hedduu ijoollee jecha ijoolleen narra xixiqqoodha ijoolleen ni miidhamti je'ee ijoolleen akka hin miidhamne mee jarrummaan haa nyaatan je'ee taraa takka qofa fudhadhee har'a nin quufe jedhee dhiisa. Yeroo hunda taraa takka yookiin lama afaan kaadhee sanuu gaa ka ifitti hin guddifne ijoolleen tun ni miidhamti haadhaaf abbaa biraa miidhamtee qaraatii jibbiti an tiyyaa obsaniin qabaa je'ee dhiisaa beeytanii osomaa dhiisu guyyaa tokko natti jabaatte beelli natti hammaatte ganama guutuma dhiiseefi amma za'aan 9 10 gahe za'a 10 11 dhiyaate bakka irraa finnu dhabne gaa waan nyaannu mallaqni jiraateen binnu bassoon jiraateen jiifnu rakkoon nu mudannaa sanuu manallee mana kiraa gallaa qarshii 50 kafallaa nama torbaan walitti akkatti gaa amma sooqidda tokko jira ka yeroo tokko tokko yoo daakuu wayii faa qarshii 10n binnee harcee yookiin ficaa jedhan tana qarshii 10n binnee guyyaa tokko tokko gaafa qarshii qabnu ifirraa laaqana godhannaa sooqiddaan jiraati. Sooqidda kana akkasitti gaa ifirraa ka'eeti sooqidda kana maal godhe bishaanitti kure. Sooqidda kana bishaanitti kuree bishaanitti gadi wayyeesseeti. Jiifne jechuu keessani. Ee bishaanitti jiiseeti. Hogganni itti bahee bishaanii qajeelatti itti bahee jee dhugee ofirraa sooqidda kana. Soogidda ni beektaa miti garuu? Ajaa'iba beektaa kam. Akkasitti adii san gaa ka nyaatatti godhan san gaa. Kara noolee kanatti waan nama gubdu saniin soogidda. Nooleen waan akka barbaree san soogidda jedhaniin. Nuti kamma ka nyaataa san Adii kana baanna baanna. adii kana Ka baqu kana. ee ka baqu kana. Ashaboo jedhaani warri gariinsa. Biyyi gariin ashaboo jettiin. Ashaboo kana gaa akkasitti bishaanitti wanna godhee dhuge. Hogguu dhugee jedhe dheebuu belna godhe. Hogga dheebuun na bobeechite gaa. Bishaan ni jiraati ifitti qabe bo. Ifitti waraabee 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 hogga ol guutame amma garaan akkatti achi naa ka'ee woyyaa'ee miree ifirraa yoo duraa garaan qullaa ta'ee waan nyaatu dhabee gaa na beela'u jira. Ifirraa garaa wayyeeffadhee bishaan kanaan gattaa'ee kitaaba kiyyatti laale ifirraa. Akkasitti galgalli naa gahee akka firdiitti gaa galgaleeffadhee qorii san nyaannee wayyooyne jechuudha guyyaa san jabaanne mudannoon takka isii tanan na mudate san booda gartee qaariyaa anilleen niin argadhe ijoolleelleen namni muraasni ni argate nama torbaan qorii sadifaa qorii afurfaa nyaatuu eegalle eegasii numaa jabaanne cimne akkasitti bifa sanii mudannoo santu gaafas na mudate gaafa tokkollee guyyuma san keessa hedduu beelli natti jabaatte oollee oollee asrii kana galla ani hin nyaanne sanuu soomanaan oolee guyyaa isniinaa kamiisaa kana ni soomanna jennee rabbi nu kaaseeti gaa silaa'uu beelumatti oolla soomanuu qabna sawaaba beela qullaan teenyu jennee soomanne soomanee hogga amma harka kanatti madaan na ba'ee na madaa'ee jira. Madaa kana gurbaa tokko jira ammallee mucaan sun waaccutti qara'u jira. Abdullaxiif jedhaniini. Rabbi alimaa taasisu baratu jira mucaan xiqqaa gaafas annaawii qara'a. Madaa harka kanarraa lilmeedhaan narraa madaa kana narraa malaasiitii narraa tolchin je'een. Osoo harki kun na madaa'ee jira. Osoo kursii takka irra taa'ee inni madaa harkaa kana naa tolchuu jiru Maaltu si mudate? Ammaan tana gaggabe adaan. Ani osoo inni harka sanuu harka hogganni akkan harkaan qabatu adaan beellina jirti hogganni tana tuqee irraa gacoonfo qaata gaggabe lafa dha'e kufe lafatti ciisee mucaan rifatee dafee ol na qabee bishaanitti natti qiqqicee hogga jedhu Amma ollaan natti dirmatee namni achi jijjiru natti as fiige maal ta'e maal ta'e jedhanii hogguu laalan guyyaa san ani ganama galgala sanillee nyaatan arganne ganamallee nyaatan arganne ka ganam galgalan argatin ganamallee osoon argatin akkasitti guyyaallee akkasi oolee asriin natti gahe asriin guyyaa lammaffaa gaafa kana gaggabee kufee akkasitti bishaan natti qiqqicanii waa aannaniin na dirmatanii akkasitti wayyaa'e guyyaa sanillee mudannoon takka isiisanii ta hedduu na yaachifte akkasii silaa mudannoon namni diinii bahe kun waa mudatuun guddaadha teenya tun inumaa xiqqoodha teenya tun wanni nuti amma mudanne jennee waa mudannoodha jennee himnu tun xiqqoodha waa gabaabduudha namni ilmii niin baradha jedhee yoo gadi bahu abaduu gartee rakkifamuu irraa, cinqamuu irraa, beela'uu irraa, cittaa'uu irraa, dhukkaa'uu irraa abadan hafan qabu jechuudha. Gaafa amma cirootti niin qaraa jedhee deemu kana waan mudannoo addaa tana mudatte irraa seenee osomaa taa'u jiru amma ciroo seenee jira qaraatii jira kofoo takka qofaan qaba. Kofoon sun ammallee ni jirti. Kofoo takka qofaan qaba. Kofoon takkaa tuni narra xurooytee xurooytee kofoo takkaa tana baatii 8 godhadhe. Osoon jijjiiratin baatii 8. Maal akkamii miiccattan? Wogga miicanni ga'e baatii baatiitti miicadha. Marxoo namarraa ergifadhee ijoollee takkarraa ergifadhee marxoo laga bu'ee lagatti gartee kofoo tana miicadhee guyyaa jum'aa jechuu kofoo miicee haga jum'aan ga'uuf ganamaan bahee miicee goggoysee aduu keessatti hafee marxoo kana hangasii uffadhee hogga isiin goggoyde jum'aalleen dhiyaate. Cinaa jilbaa gad hogga isiin goggoyde, jilbaa ol akkasumatti diradhee ifirraa karaa masjidaa jum'aa dhaqqabadheeti, baatii 8 osoo kofoo takka hin jijjiiratin, kofoo takkaa san osoo hin jijjiiratin baatii 8 bahee, gaafa tokko waan diraamaa na goote kofoon sun. Maal na goote? Amma miicullee hifadhee magaalaa galee magaalaa hoggaa ciroo galee egaa bakki itti miicu hin jiru layni tokko laga fokkataa tokko jira hin tolu sagara fakkaata. Bakka itti miicuu dhabee ofirraa itti dhiisee akkasuma taa'e. Xurooytee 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 xurooyteeti. Xuriin itti galee itti galee muka fakkaatte amma. Muka fakkaattee hogguu ani baafadhee akkatti ciisee baafadhee akkatti ciibsee deemu ammallee waanumaan keessa jiru fakkaattonni goggoydee akka ol dhadhaabbatti. Waanuma ammallee miilli kiyya keessa jiru fakkaatte akka ol dhadhaabbattee laa. Silaa qofa hogga keessaa baafate olumarra gad caccabxii mire. Isiin oluma dhaabatti jalliftee gaa Kalloo taate. kalloo taateetuma akka goggoydee ol dhaabatti. Asii gurbaan tokko na laaleen argee gurbaan kun baddeessaadha. Qur'aan haffazaa sheeka keenya Sheek Kadiir biratti. Gurbaa san maqaa isaallee hin kaasu amma innuu ni yaadata. Rabbi umrii isaa dheeressu, lubbuun ni jira. Gaarii dalage homaa maqaa isaa ni yaadadha. Dilbii Amiin Gilee jedhaniin, bilbila isaatu niin qaba gamma. Dilbii Amiin Gilee khayrii dalage. Gaarii dalage beektanii, kun waan na ajaa'ibsiisu irraa mucaan kun na dhufe, "Sheeka, kofoo tana hin jijjiirattu?" naan jedhe. Milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi, milkooyte milkaawi.